Kabajakeef onkoloolleessa 27 bara 2015 yookaan Saadasa bara 2022 sanbata guddaa fuuldura keenyaa waaree booddee sa'aatii 8 jalqabee homaa beellama tokko hin qabaatina. Faarfattuu Rahel Tefera kottaa waliin taanee ulfina Waaqayyoof faarsina. Albama koo isa lammaffaas waliin eebbifnaa isiniin jetti. Eeyyee sanbata guddaa dhufu kana waldaa makaana YESUUS Biiftuu booleetti argamne waliin kabajakeef jennee Waaqayyoon ni faarsina. Faarfattuu Rahel Tefera dabalatee faarfattoota jaallatamoollee adda addaa waliinis Waaqayyoof ni faarsina ni shubbisnas. Ijoolleen kaayyoos haala addaatiin qophii isaanii xumuranii jiru. Muuziqeessaa Ermiyaas Sanbatoon kan qindeeffame albamii faarsaa lakkoobsa lammaffaa Kabajakeef jedhame. Yedaloof walaloo sagalee bareedaa richootiin dabalame. Eebbifamee isin bira ga'uuf qophiin hunduu xumurame isiniif guyyicha qofaatu eegamaa jira. Kabajakeef sanbata guddaa dhuftu waldaa Biiftuu booleetti sa'aatii 8 irraa eegalee irraa hin hafamu.